kabajamtoota daawwattoota keenya kun qophii yooyyaati. Qophii yooyyaa har'aatiin keessummaanitti isiniif qabannee dhiyaanne foliin colataati. Haga dhuma sagantaa keenyatti nu waliin tura affeerraa keenya bara jireenyaa isaanii keessatti maal dabarsanii as gaane kan jedhu waan hedduu muuxannoo hedduu isiniif qoodu. Ulfaadhaa galatoomaa yooyyaa ittanii nu simattanii. Atis galatooma. Boleencoonni waggaa 80ffaa isaanii kabajatanii dhaga'e. Waggaa 80 kun isin waan guddaa seetu. Bara ammaa kana keessa yoo akka waan guddaatti ilaalama jedhe. Eeyyee namni qabsoorra ture bara amma kana dheeratu jiraachuun waan gaariidha. Waggaa 80 kun walakkaansaa qabsoodhuma daddabre jechuu dandeenya. Guyyaa dhalootaa keessanii kabajanii beektu? Guyyaa dhalootaa sadiin qaba. Yeroonan dura guyyaa dhalootaa beeksisuun dirqinatti ture gaafa paaspoortii baafadhe biyya Ameerikaanii deemuuf ture. Kanaafi salphaatti akka yaadadhu jedheetan 6/43. Jahaffaa guyyaa 3ffaa bara 43 jedhee akka Ameerikaaniin barreessutti barreesse. Kun guyyaa dhaloota kiyyaasa duraati. Inni 2ffaan gaafan Kaanadaa dhaqummoo sunii maarchi 6/43 ta'e akkatti guyyaa fi wannoo kaka'antu garagara biyya Ameerikaaniitii fi biyyootiin bira. Guyyaan dhaloota kiyyaa inni 3ffaan kahatitii yanatti himte. Inni dhugaan isa jedhe yaada bara beelaan dhaladhe bara beelaa yeroo boqqolloon jilba gahu dhalatte naan jette. Yeroo juun keessa jechuudha jedheetan murteessee amma gaa akka lakkoofsa Yuroppaatti dheengadda kabajamee tokkommoo ganaa yeroo boqqolloon jilba ga'u kabajamaa jechuudha. Ammallee umurii dheeraa isiniif hawwina. Egaa fayyaa wajjiniin manni keessanis kanuma isiniif hawwa. Egaa calqaba irratti ani ijoollummaadhuma keessanitti isin deebisee natti tola. Baadiyyaatti dhaladhe. Kanaaf akka ijoollee baadiyyaa hundaatu horiitis midhaan irraa jaldeessa eegaa tani guddadhe. Jireenya qotee bulaan jaalladhu. Sababan qabas jireenya namoonni ani qotee bulaa ta'anii ganda keenya jiran sun hundi isaanii hiyyeeyyiidha. Jireenya rakkoo jiraatu. Anaafis kanatu malaa ka jedhu yeroon ilaalu natti hin tolle. Gaaf tokko abbaan kiyya hiriyaasaatu ilma isaa mana barnootaa naqe. Innis dhufee na fuudhee mana barnootaa na galchee yeroon barnootas barachuu qotee bulaas ta'uu kana gidduutti hin qabamee ture. Guyyaa baay'ee mana barnootarraan hafan ture. Gaafa taraan kiyya gahee saawwatissu mana barnootaan naquu. Barnootattis baay'ee gaarii hojjechaa hin turre. Gaaf tokko barsiisaan kiyyanni tokko haadha xiyyaa gabaadhaa galu argatee mucaa kana yookaan qotee bulaa godhadhu yookaan immoo kan mana barnootaa osoo addaan hin cinne dhaqu godhi jedheenii sana booddee mana barnootaarraa kan hin hafne murteessitee gireediin kiyyas wayyaa'u jalqabee yeroo sanarraa jalqabee waggaa tokko keessatti 1ffaa bahuu jalqabee eegan sana dhandhamee booddee of duuba deebi'uun hin jiru. Karaan itti jireenya qotee bulaa keessaa bahu tokkitti yoo jiraatte barnootumatti jabaachuudha.
ummata jabaadde akkasitti qotee bulaa maarraa bahee gabarnota keessan sadarkaa tokkoffaa achuma iddoo dhaloota keessan dambidoollootti baratan eeyyee yeroo sana sadarkaa lammaffaan tokko qofa jirtu ture wallagga guutummaa sunis moo naqamte mana barnoota mootummaati kamisiyoonii kanan itti baradhe sun yeroo baay'ee kutuma jaha si barsiisu yeroo saddeef fixu an naqamte dhaqee mana barnoota mootummaa seenuun barbaade abbaan kiyya garuu akka mana misiyoonii itti fufu barbaade misiyoonni immoo yeroo sana carraanaa kennanii kutaa saddeet adaamaa karaa wanjiirra mana barnootaa jirtu mana barnoota amantii tokko akka naqu godhanii akkasittiin achi dhaqe waggaa 63 dura. Maal ta'uummoo hawwite ture? Hakiima ta'uun barbaadan ture. Dhagaa waanan baradhes hojjechaa hin jiru. Waanan hojjedhu kanammoo hin baranne qabsoodhuma. Yeroo sanatti qabxi olaanaa iyyuu galmeessistanii mooticha harkaa badhaasa iyyuu fudhattanii turtanii jedhu. Mana barnootaa sana ijoollee hin fidu waggaa tokko Adaamaatti barsiisu deebi'ee Dambidoollootti barsiisaa ta'a. Ammas ka waggaa tokko immoo walit qabatee deebi'ee dhufee 10 barataa sana booddeen deebi'a. Kana keessa dargaggoomuu jalqaba. Durbuma barsiisu kana keessaa tokko fuudha. Barnooti hafte jechuudha. An akkan mana barnootaa sana seeneen malli kun malli misiyoonii kun naa galee. Salphaatti ani waggaa duraa sana koorsii barbaaddachuuttan gartaa'e. Mootummaatu nama jiraachisee nama barsiisa yeroo sana akka har'aa miti. Kanaafi barsiisaa ta'uu koorsii garaagaraa barbaaduutti gartaa'e. Daayireektarichi hubate kana. Daayireektarri mana barnootaa kana hubatee misiyoonii na ergite sanaan ijoolleedha sii gurbaan kuni kanaaf waggaa tokko dabalatu. Ani harka 3 keessaa 2 nan baasa. Ka tokkoo sanatti guutaa fi 10 dabalee baratu jedhee misiyoonota amansiise. Akkasitti ganna achuma bahee mana barnootaa keenya sun haaraadhaa qalama dibaa waan garaagaraa hojjechaa achuma bahee garuu yeroon hojiirra hin jirre kitaaban dubbisa. Akkasitti 10 bahee 9:10 fixee 10 bahee Dambidoolloo dhaqee waggaa tokko barsiisaa ta'e. Waggaa tokko sana keessatti ka 11:12 walit qabadhee baasii mana barnootaa. Yeroo kana hundaa godhu barsiisuun sunis na qare. Dabalee yeroo argadhee barnoota silaa kutaa 11 of barsiise. Yeroon sadarkaa kana gahu waan ijoolleen waggaa tokkoffaa yuunivarsiitii barattuufaa dubbisuu jalqaba. Sana booddee kutaa 12 irratti waan ittiin sadarkaa 2 baatu fatanaa mootummaa biyyaa sana fudhadhee amma uffatina irra dhumeera. Kanaaf waggaa tokkoof Dambidoolloo qaxaramee misiyoonicha tokkoof immoo waa hojjechuu waan isaa yaadadhu amma maaliif kan inni qaxaruu barbaade. Kanaafi achi dhaqe.
osoon achi dhaqee jiru reediyoo hin qabu warri keenya. Reediyoo irratti maqaan kee dhahamee jedhani ganama dhufanii ijoolleen warri isaanii reediyoo qaban natti himan. Maali inni kun jedhee yeroo qoradhu edaa badhaasa nugusichaa warra argate keessaa tokko an hin turre daayireektericha kiyyatu bakka kiyya bu'ee ijaarsa harkaa sa'aatii tokkoo fi ji'atti immoo 100 namaa kaffala ijaarsi. Yuunivarsiitii irraa 50 nan argadha. Ka ijaarsaa immoo 100 150. Kanaan qaxaramee damdoloo dhaqeefuu 150 ture. Kanaaf amma mindaa 150 argachaa barachuu moo mindaa 150 argachaa hojjechuu naa wayya ka jedhu keessaa filmaanni rakkisaa hin turre. Horii liqeeffadheetiin shaggarii deebi'ee Araakkiloo saayins faakaltii seenee achi waggaa keessatti biyya Ameerikaanii carraan argamnaan achi deeme. Ameerikaatti achi maal barattan bakka? Keemikaal injiniiriin jedhama. Hanga xiqqoodhaan ittiin hojjedhe. Yeroon digirii tokkoffaa fixee biyya deebi'u industiriin keemikaala ta'e hin jiru biyya kana keessa. Waa lama qofa jira. Sukkaara danfisu wanjii gabbu'ee yookaan immoo asab dhaqee benzina danfisu. Asab dhannaan haalli isaanitti toluu dide qilleensi isaa gaarii miti. Namisaa baay'ee waan dhuguuf machooftu ta'eera. Kanaaf hegireen koo kana fakkaataa jedheetan itti dhiisee dhufee wanjii waggaa tokkoof ji'oota amma tokko hojjedhe sana booddee shaggaritti jijjiirradhe. Qabsoonni keessan yoom calqabame jechuu dandeenya ree? Anaa wanjii jiruu waraqaan takka baati. Oromoo Voice Against Tyranny ka jettu. An jaarmaatu duuba jira waraqaa kana jedheetan jaarmaa sanatti dabalamuu barbaade. Kanaaf immoo shaggaritti galuun qaba. Shaggar dhufuuf, shaggaritti naanna'uudhaaf hojii barbaada magaalaa dhufee. Namichi tokko Itoophiyaa Standards dhaaba jedhamu ammayyuu jira. Isa dhaabaa jira. An achi seenee osoo xiqqoon turin nama faarmasistii na arguu dandeessaa jedhee na gaafate daayireekteerri inistituutii sana. Eeyyee jedheen baarootumsaa tokko itti fide. Innis qaxarame lama taanee jechuudha. Hojii waan hin qabneef nuti mootummaa irratti hojjechaa oolla. Waraqaa achitti barreessine waraqaa paamfileeta facaafnu. Sagantaa politikaa adda bilisummaa Oromoo ta'ee hammarraatti kan maqaa dhahamu kana achitti wixinnee amma gaa quunnamtii garaagaraa biyya kana keessa uumuu jalqabnee ajajaan keenya olaanaa jiraataa addasaadha. Isaan immoo yeroo sana galamsoo hidhaarra tuna ittisarra. Kanaaf hiccitiidhaan dhaamsa isarraa argannaa. Waan gabaasnu gabaafnaa. Maadheedhaan hojjetama yeroo sana. Maadhee barnootaa immoo magaalaa kana keessa bakka garaagaraatti uumnee akkuman dur wangeela lallabu sanatti amma immoo politikaa lallabuu jalqaba. Deemnee egaa sun adda bilisummaa Oromoo ta'ee akkasitti
icciti anjal kamne jechu seniga warra dalonna ma worratin bonu senin dabalate anaka general taddesa birufa barotum safa worratin sirbamuf kanolin walitti deenya qabdu enemota kami turan baro wajin iriada general angafa kenya fagoda general taddesan ofe ganno tokko male hojjeta motuma baaye tufata wan cases bekuf nafakka hicciti dawa hojjechun tofta dawa hojjechun injirtu sabira dirredu matti baron garu mala baaye qaba mala sa kesa tokko adiblisuma oromo faketti akka saba oromo akata gosota garagara amantota garagara kun adabul sumaro mo kesset mulachu qabaje enama sana murtese oji ko tije ratto jetu ture kananis tokuma saba oromo gadda burratti koda murtesa qabate mutannos baye qabaini sochi bartota kana kesset sogana ture jarra ba gada fa wajin ni turtanirtu garra jarra wajin akitti wal barre sena of dandai qaba nuti yero adabul sumawar mo bu uresinu kana sumalota wajin motuma sumale wajin wal ta u dandenya kajedu of sobnatur isa kana ra kunnamti gara gara kunnamti hicciti qabaanne namoota university baran ja somale tergini akka achirra hojjetaniif isaanimmo da somaloonni yaada bira qaban yeroo isaan somaliyaatti deebifaman jaarraan faan hidhaa hiikamaniiru waggaa shanii ol mana hidhaa somaalee ture wal arganii haasa'anii itti himeenni jara keenyatti waan yaaddan kana abdiin qabu somaaleen oromoo bakka lamatti adda qoodanii walakkaa fudhachuu barbaadu waan baha jiru kana ollaa somaalee jiru kun hundi somaalee jedhanii moggaafataniiru harargeen keessattuu dhibbaaf dhibbatti somaaleedha baalee arsiin somaalee abbooyi afaantu adda bahe malee akkuma keenya muslimaa isaan ka jedhu kana itti amansiise isaanis biyya keessa hiccitiidhaan adda bilisummaa oromoo ijaaramaa akka jiru itti himan akkaataa itti shaggaritti nu quunnamus mala dhaaniif dura jaarraa fi mul'istuu wal qabatanii biyya seenanii istireet mana koo dhufa jaarraanii fi mul'is teenyee wajjin mari'annee waan nuti yaadin nutti himan somaalee wajjin wal ta'iinsi akka hin danda'amne lolaaf qophaa'u ka qabu oromoon somaalee wajjin booddee isaan jaarraaf mul'is harargee deebi'anii dirree bahaa sana saaquu irratti hojjechuu jalqabanii jarri keenya jahaan sunis tokko tokkoon biyya deebi'anii isaanii wajjin immoo hojii ciitii muuxannoo isaas waan qabaniif hojii ciitii hojjechaa hanga tokko turree 70 jahatti korrii adda bilisummaa oromoo yaamama jaarraan faan idda bu'oota ergatanii kallachaan irraa qoodan fudhannee akka waan isaan qooda fudhataniitti murtaa'ee yeroo duraatiif korri taa'ama jechuudha kun hiccitiidhaan magaalaa shaggar keessatti mana baarootti naaf fakkaata
bakitu walgeenye hogganas filan saganta politika amma ratti himamu sanas sirnan koran ragasimne adul semua oromo sirna jarma guttate ojjechu jalkaba jechu man bufanne rajettani addome biye burburate jedani worra naamatan baye sana wode jireni obulin cilata mal fakkata ture wode jalladde fuurese nyata ada kessa kambra mal fajalat wanto ko ofan baru dadda biyafe marqa marqu